Suuraa madaniyyaa jechuun ammoo suuraa yeroo Rasuulli Rabbii nagaa rahmanni irraa haa jiraatu Madiinaa jiran buuteen, waggaa 10 Madiinaa turan san suuraa achitti buuteen suuraa Madiinatti buutee jedhaniin. Yoo ammoo Rasuulillee sallallaahu aleyhi wasallam Madiinaallee hin jiraatin, yoo biyya wahii faa olii gad deeman, ollaa jihaadaaf gara Tabuuk, gara Badri, gara Kheybar, gara Uhud, naannoo sanittillee yoo ka buutu taate, bakka osoo hin taane gadaa isiin buute saniin madaniyyaa jedhan. Yeroo Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wasallam Madiinaa jiraatan suuraa buute hunda suuraa Madiinaa buute jedhaniin. Suuraa Kheybariyyaa hin jedhan fakkeenyaaf, suuraa Badriyyaa hin jedhaniin, suuraa Uhudiyyaa hin jedhaniin. Suuraa Madaniyyaa jedhan. Suuraa fakkeenyaaf gaafa Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam Makkaa, Madiinaa irraa deemanii gara biyya biraa yeroo deeman yoo achitti itti buute illee suurama Madiinaa jedhamti. Makkarraa deemanii yoo isaan naannoo Makkarra ka naanna'anillee waggaa 13 osoo hijraa hin bahiniin duraa san suurama Makkaa jedhamti jechuu obboleeyyan Islaamaa. Suuraan Yuunus tuni aayaanni isii 109. Wanni suuraa tana keessa jiru suuraan tuni waa'ee aqiidaa nu barsiifti obboleeyyan Islaamaa. Aqiidaa Rabbitti amanuu, kitaaba Rabbiititti amanuu, ergamtoota Rabbiititti amanu, guyyaan qiyaamaa hin jiraa beekanii isaa qophaahuu, kanatti amanuu nu barsiifti. Aayaan tuni wanni isiin nu barsiiftu wanni biraa, ergamaa Rabbiitii fi waa'ee ergaa irraa nu barsiifti. Ergaan kuni ergaa haqiiqaati, Rabbumatu subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa irraa filatee addunyaa kanaaf badhaasa kennee jechu nu barsiifti aayaan tun akaana linnaasi cajaban an awhaynaa ilaa rajulin minhum an andhiri nnaasa wabashiri alladhiina aamanuu anna lahum qadama sidqi cinda rabbihim jedha Rabbiin. Aayaan tuni kuffaarri gaafa waa'ee qur'aanaa dhagahanii da'waa islaamaa dhageeffatanii nabiyyallah Muhammad da'waa itti godhan deebiin isaaniitii fi reakshinni isaan Aayaa fi Rasuula Rabbii irratti deebisanillee akkamitti tahee irraa dubbata. Kijibaa fi dhara Rasuula Rabbii irra kaahuu, Qur'aana irra kaahuu, Rasuula Rabbii falfalaan dubbatuu, akkasuma deebii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa deebii guddicha, mu'jizaa, al-mu'jizaatul khaalida, raajiiwwan gurguddaa hundee jiraattu ta Qur'aana keessatti Rabbi dubbate suuraa tana keessatti baranna obboleeyyan Islaamaa. Aayaan tun akkasuma Nabiyyallaahi Muhammad dhugaa tahuu baranna, nama waa hin barreessine, nama waa hin dubbifne tahuu waliin Rabbiin Qur'aana gadaa meeqaaf gadaa hundayyuu ka hin jijjiiramne ka hin shaaramne kana irratti buusee addunyaan kun hundi qeebaluun mallatto Sayyidanaa Muhammad aleyhi salaatu wassalaam dhugaa tahuu irraa tokko akka tahe nu barsiifti. Namni tokko barreessee, dubbisee, sagaleellee kaahee ka namni isa hin dhageeffanne, ka namni isatti hin amanne meeqa jira addunyaa kanarra? Ka kitaabni isaa addunyaa kana hundarra faca'ee garuu gaafa du'a isaa namni shanii qabrii irra hin dhaabanne hin jiru. Nabiyyallaahi Muhammad hin barreessan, hin dubbisaniille, barreessuullee hin dandahan, dubbisuullee hin dandahan. Ummiyyi jedhaniin. Annabiyyal ummiyyi. Nabiyyii barreessuu dubbisuu hin dandeenne. Sanuma waliinuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Qur'aana hagana gahu irratti buuse osoo isaan jalaa hin barreeffanne, osoo isaan kitaaba san dubbisanii namatti hin haasofne, addunyaa biliyeenni lamaa ol amma kunoo addunyaan hundi itti amanu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabiyyallaahi Muhammad dhugamaan ergatee jechuu irraa baranna obboleeyyan Islaamaa. Aayaan tuni san booda waa'ee tawhiida rubuubiyyaa dubbatti. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa tokkicha. Rabbitu subhaanahu wa ta'aalaa samii fi samii irraa bishaan gadi buusee dachii tanarraallee ammoo bishaan dachii tana keessa gadi dabruu dandahu ol baase, marga adda addaa ol facaasee Rabbii tokkichatu namaa hira. Ka gurraa fi dhageettii fi ijallee namaa kennu Rabbii tokkicha. Ija keessaatii fi ija gubbaa, ija ittiin amanan ta qalbiitii fi ija ittiin waa zaat waan zaahiraa kana argan ta ijaallee Allaaha qofatu namaa kenna malee Rabbii tokkichaa miti jechuu aaya tana keessatti baranna obboleeyyan Islaamaa. Aayaan tuni kara boodaa irratti wanni isiin haasoftu waa'ee warra nabiyyoota Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa addunyaa kanaaf ergee, nabiyyoonni kuni hundi isaanii akkaataa isaan itti ergaman, rakkinna isaan mudate, fitnaa fi musiibaa isaan mudate as keessatti dubbatti obboleeyyan keenya. Suuraan tun aaya suuraa tana keessatti duuba seenaa nabiyyoota Rabbiittu jira. Keessaallee ammoo nabiyyallaahi Nuuh, nabiyyallaahi Yuunusi. Nabiyyallaahi Yuunus kun akkuma isin beeytan Nama da'waa geggeesse ummanni isaa jala awwaatuu didee jennaan deemee biyya biraatitti da'waa giyya godhadhaa haga Rabbi umrii na jiraachise jedhee ummata ufiititti aaree gara biyya ufi biraatitti deemee da'waa godhadha jedhee nama biyyaa bahe. Duuba gaafa biyyaa bahu osoo inni karaa deemaa jiru bishaan galaana gubbatti hixaan doonii keessaa gara bishaanitti isa dabarse, qurxummiin guddaan tokko isa liqimse. Qurxummii guddaa san keessa dukkana bishaaniitiif, dukkana halkaniitiif, dukkana garaa qurxummii san keessa فنادى في الظلمات لا الله إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فنجيناه. Dukkana sadiin san keessa Allahatti ol lallabe, yaa Rabbi, anatu lubbuu tiyya miidhe, Rabbii kiyya dhiifama, obsuu dhabe, hayyama sirraa fudhatuu dhabe, hayyama keettiin ala deeme, yaa Rabbi dhiifama, natu dogongore, ani zaalimoota irraa, ati qulqulleetu cufa waan kuffaarri si wassafuu irraa jedhee Rabbitti ol iyyate. Rabbiin duuba subhaanahu wa ta'aala guyyaa san achi isa awwaate, doonii san keessaa isa baase. Waa'ee qissaa Sayyidanaa Yuunus illee barannaa jechu. Akkasuma suuraan tuni wanni nuti irraa barannu, suuraa tana keessa wanni baratuuf jirru, waa'ee shari'aa Islaamaa kana qabatu, tawxiida qabatu, Qur'aana akkuma Qur'aanaatti qara'uu osoo hin taane ahkaama godhannee ittiin bulmaata waa'ee godhatuudha. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين jedhami. Waa'ee hakumi Rabbii irratti obsu, diin Rabbii qabatu irratti obsu, Qur'aanaa ittiin bulmaata godhatu waan jedhu irratti aayaa tana keessatti baranna, obboleeyyan Islaamaa. Duubaas aayaan tuni yeroo nabiin keenya nagaa rahman irraa jiraatu Makkaa keessatti akkaan rakkatanii kuffaarri isaan miidhee isaan rakkisee jedhe, aayaan tuni akka surprise, akka waan kennaa tokkootitti itti ergamte Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akka qalbiin isaanii gadi tasgabbooftu. Si durallee namoota si qofaa miti, namoonni falfalaa jedhaniin, namoonni kijibaa jedhaniin, namoota hedduudha. Saniifuu miira keessa galtee sammuun sin rakkatinii, ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون فلعلك باخع نفسك على آثارهم. Akkuma Rabbi subhaanahu wa ta'ala beek Nabiyyalla Muhammad kana waa hedduudhaan badade Rabbiin Makkaan keessatti. Suuraa Yuusuf ni beeytanimi, suuraa Yuusuf ta'a عام الحزن buute suuraan tun. Suuraa Yuusuf sun beek, suuraa Yuusuf san keessa wanni jiru hundi isaa gadda, jalqabarraa haga dhumaatitti gadda, garuu dhumarratti injifannoo, injifannoo caalutu achirraa bahe. Nabiyyallaa Muhammad wanni aayaa san suuraa san irratti buuseef jedhan ulamaan Islaamaa, gadaa san keessa Abaa Xaalib du'e jedhan, Khadiijaan bara san keessa duute jedhan, Nabii Rabbi sallallahu alaihi wasallam kuffaarri kophatti argatanii rakkisuun bara sani jedhan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka waan isaan badaduu barbaade, Yuusufiyyuu ka obboleeyyan isaa akkasi boollatti isa darbitee, firri isaa hundi isaa ri'ee, booda naggaade illeen achii fudhattee Ijibtittuu darbitee, Ijibtittillee isaa ol guddatee xiqqoo isii ija banataa jiru dubartiin zinaa natti hojjete jettee yakka hin taaneen hidhatti darbitee, waggaa 7 ol hidhame, umrii isaa achitti daaraa tahe. Achi booda ammoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala baasee mootummaa tahee hoggana addunyaa kanaa hunda tahe. Atillee yaa Muhammad carraan akka sanii si dhaqqabuuf danda'a, waan kana hundaa bira dabartaa obsii, akka waan jechu akka waan kennaa surprise addaa wahiititti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Muhammadii kenne jedhan. Aayaa suuraa Yuusuf san عام الحزن buute, bara Nabiyyallah Muhammad gaddaan laaqaman san. Abshir Muusaa, Yuusufiyyuu kun mana hidhaa wanni lafa jalatti hidhame dachii gubbatti ol bahee, lafa jalatti namni hidhee gubbatti ammoo mootii ta'e, obsi akka waan jechuuni jedhan. Suuraaleen Makkatti buute hundi isaa akka waan Sayyidana Muhammadii kana hamilee isaanii jabeessitu, subhaanallah. Ayyee, duuba gaa waa'ee aayaa kanaatii fi waa'ee suuraa tanaa asumarratti xumurraa, asumaan aayaa gara qaraatiititti dabarraa jechuu. Sheekh Khaalid itti nuuf fufa, baarakallahu fiikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. Maqaa Allahaatiin jalqaba. الرحمن rabbii rahmata walii galaatii fi rabbii الرحيم rahmanni isaa dhuunfaa taheetiin jalqabna. Yookaan rabbii rahmanni isaa addunyaa tanatti cufa waan uumee hunda gahu. الرحيم rabbii rahmata isaatiin guyyaa qiyaamaa nama isatti amane qofaaf jannata galchuun rahmata godhu maqaa Allaha kanaatiin barannaa jedhe, banna jedhe aayaa tana. Alif laam raa. Maqaa yookaan, afwan, hiika aayaa kanaa waan rabbiin itti fedhe jecha kana Allaha qofatu jecha kana waan jedheef muraada isaa beeka. Ulamaan islaamaa rahimahullahu ta'ala waan jedhan, waan akka suuraa alif laam miim, alif laam raa, alif laam miim saad, kaaf haa yaa cayn saad, qaaf haa miim, haa miim cayn saad, akkasuma jechoota akkanaa kanneen bakka hundattuu Allaha qofatu hiikaa isaa beekaa jedhan, namni tokkollee beekuu hin dandahu. Wanni ammoo rabbiin buuseef jedhan, warri kuffaaraa kun qur'aana kana keessatti qur'aana akkanaa kana nuyyuu ni finnaa, wanni ati haasoftu kun yaa Muhammad falfalaa, wanni ati haasoftu kun yaa Muhammad kijibaa jedhanii kijibsiifnaan, hayyee jedheen rabbiin, mee nuti Muhammadiin irratti qur'aana buufnee jirra, mee hayyee ergama Muhammadiin kun kijiba falfala ta'u taate, isin keessallee namoonni falfala beekan hedduu colleetu jira, namoonni haasaha arabaa beekanillee hedduu colleetu jira, mee waan akka qur'aana Muhammad fidee kana hayyee mee challenge isin godhee jira, أتحداكم akka jechuute, subhaanallah, challenge isin goone, mee qur'aana kana uumaa jedheen akka Muhammad fidee kana. Afaan arabaa qajeela beekuu wajjin dhalattoota Qureeshii tahuu waliin fiduu dadhaban. Achumaa rabbiin mee hayyee walakkama isaa fidaa jedheen, hin dadhaban. Mee hayyee suurama takka fidaa jedheen, hin dadhaban. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة مثله jedhaami rabbi سبحانه وتعالى. Suurama takka illee fidaadhan, tam akka suuraa Faatihaa, tam akka suuraa Baqaraa tana takkatti magadi fidaadhan. Suuraa 114 buufne nuti, mee isin suurama takkatti uumaati waan akka Muhammad haasa'u kana haasa'a jedheen. Hayyee isin laallame, hin dadhaban. Hayyee aayaa takkatti, aayama takkatti wahii fidaa jedheen rabbiin سبحانه وتعالى. Aayaa sanillee hin dadhaban, aayama takkatti sanillee fiduu dadhaban. Yeroo kana rabbiin سبحانه وتعالى alif laam miim raa kaaf haa yaa cayn saad qaaf haa miim alif laam miim saad alif laam miim jechoota akkanaa kanniin, hayyeme saad xaahaa jechoota akkanaa kanniin, mee isin lugaa arabaa qajeela beeytanii qubema sadiin kana, qubema afran kana, qubee shanan kana walitti hidhee isin gadi erga, mee hiikkaa isaa naa himaa hayyee isin jedheen rabbiin سبحانه وتعالى. Sanis ni dadhaban. Kan aqwaala culamaa irraa jecha tokko, ولكنه irra caalaa macnaadha bakka hundattuu yoo aayaa akkanaatitti dhufne waan Allaha itti fedhe rabbiin qofatu beeka jecha kanatti, nuti ammoo irraa hin beeknu jechuutu irra caala jecha raajiha, obboleeyyan islaamaa. والله أعلم. تلك آيات الكتاب كتاب الحكيم. تلك آيات الكتاب، هذا القرآن قرآن كوني آية كتاب الحكيم ogeessaati jedha rabbiin سبحانه وتعالى. Duuba qur'aanni kuni aayaleen qur'aana kana, qur'aanni kuni qur'aana hakiim irraa ta'e, qur'aana ogeessa ka jidduu isaatitti dharti tokko hin dhufne, ka dura isaatitti illee dharri hin dhufne, ka namni kijibsiiseefillee hin kijibsiifamne, ka namni dhugoomseefillee yoo kallattii biraatiin ta'e sababa namaatiin hin dhugoomsamne, ka yaani chaappaan isaa rabbi irraa dhufe jechuu rabbiin سبحانه وتعالى. تلك آيات الكتاب المبين. Qur'aanni aayaan qur'aanaa kun aayatoota kitaaba alhakiim ogeessa ta'eeti jira rabbiin سبحانه وتعالى. Aayaa itti aanu keessatti rabbiin waan jedhu: أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا. وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. أكان للناس سلنا ما فنته أن عجبا راجيته جل رب أن أوحينا إلى رجل منهم بيسس قتشون كن نتي بيسس قتشون إلى رجل منهم كما نما إسان إراته تتي أن أنذر الناس نما قرسي جنة نما دنيني جنة إبد ربي إرى نما بك أتشيسي جنة نمو ما أك إساني اتئرقون كراجي إساني تتهي مالي فراجي اتتهجتشون. وبشر الذين آمنوا ور الله أمنا قمتشيسي أن لهم قدم صدق فولدر دقا بك الآنتو منزلا كبجمتو تو إساني فجراتو إساني اتنا قمتشيسي ور الله أمنا عند ربهم ربي إساني برت. قال الكافرون ور ربي اتكفر جراج رب سبحانه وتعالى إن هذا لساحر مبين. إن هذا محمد كن لساحر مبين. دوب سيدنا محمد كن جدور كفارة فالفل دبتا أجرا فالفل كيسالك إجا كإفقلا أجرا يعني كشكيتي متي فالفل رقمت بيك محمد. نمني قافة أتفيا قافة أتي صدركان كي أولكي والروت دران سوجين تبى تسوي شالتي قافة صدركا جيتي بيكي مكان تاني سيبازا. أمون تنما سنيم والربين سنجر لالو نبي الله نوح من سامال جتاني توري مراتا جتاني توري مجنون جتاني توري ربنا مو سبحانه وتعالى عبدا شكورا قبلتك كي نقلتهم فتا جدين إبراهيم إنجر وان جتاني تورن يا إبراهيم نور فقالوا أرقاك بربانو يا فتا جدنين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم قربتي تكجرنين نما قد ينجنين قربتي جنين. ربنا إن إبراهيم كان أمة جدين إبراهيم جتون حواس مقوتور أجدين الدنيا كان هندة تتفيدما واتخذ الله إبراهيم خليلا جدين لكي تاسفر جدين جلال لكي سجد فقاتا سن تاسفر جدين ربنا لا الجندي سمال جران قربتي جنين ربنا مو قبة خليل الله جران. عيسى دان عليه الصلاة والسلام يهودا وانجتين المزينة جتين ربي لمو سبحانه وتعالى وانجتين وروح منه جدين حفورا نرى تهجدين سبحانه وتعالى تهجنان تهجدين وكلمة الله وكلمته ألقاها إلى مريم جدين جت ربي تك مريم تدربي جدين جر الزنان دربة ربي لمو سبحانه وتعالى المزينة جتي يهودا ربي لمو سبحانه وتعالى حفورك يقول كله جدين كبجادة. موسى عليه الصلاة والسلام فرعون وانجلين وقالوا يا أيها الذي أرسل إليه الذكر إنك لمجنون. موسى عليه الصلاة والسلام إن هذا لساحر فلفل دلقا جرانين تك كوانا مو إنه لمجنون جرانين قربان كن نكي جبا مراتا سمون فيان قبضو تليس جرانين فريا فرعون. ربنا مو إن الله اصطفى إني اصطفيت يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي. أني نما إرسي في الدجرة إرجاكي يا في حالك يان جتكي يان سفل الدجرة توراتين سفل الدجرة إرهن كاهتين جل ربي سبحانه وتعالى ربي مال جلان أني سفل الدجران ومن يمو مراتا جلان هذا مريم وان جلون ومن نقاف أولا سن هذا مريم مريم نبي تنيمي يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ